Ganaan si taphachiisaa mi abbaa mana kiyyaa yoomiin halkanii guyyaa si biraa gabbaan. Sa kun hoolaan maal jedha? Baalageen hoolaan bulgeen baddaa kun maal haasawasa? Hayi shayxaana naan jaa ifiifu shayxaanii deddeema ka guyyaa sooma ramadaanaatiin jimaa naa nyaatu. Baalagee qudura. Intal Safiyyaa! Safiyyaan jee bar! Ay abbaa mana kiyyaa. Daddafii kootu mee? Dhufeen jira abbaa mana kiyyaa no. Hayi dhuftee? Dhufee maana eeyyamtara. Akkanaaf bar ati duraanuu yaaman dhufiidha. Hayyee har'a qamuuf deemtaansa. Ee kaa bar irra kaa akkasitti wajjin shaayyanna jenneeti. Wajjumaanuu shaayannaa irra soommana ree. Maal goona nuti silaan soomman nuti har'a numa qamaanaahu. Qame egaa. Soommana maal nutti haasoftaa miti uummanni arabaa ifiifuu kana salaata salaata jedhanii asii hudduu ol qabani. Salaata maal salaata maal salaana nuti uummanummaan arabaa kana haa naanneessu kana gizee hunda asii hudduu samitti ol qabaa oolanna. Wayii barbaree finna qilleensatti of qabnaa maali? Qabee mee safiyyaa tiyya. Soommanaaf jinni siitu haasawa tan hin beeknu nuti. Yaa'u silaa soommanne irra gaariin ta'u. Dhiis boonurraa kana maal goonaa miti soommanaati qamee mee usii jimaa akkana fakkaatu kana mee akkamitti dhiifnee miti kana biraa akkamitti agabuu oolla afaan agabuu afaan guggugaa kana biraa oolaa nuun jenni isaan inumaatu jimaan kun hin bareedu mee mee maal fakkaata haa isinoo karan gurra lultanii gassi mee narraa ittala fi fuudhii wantanaan fuudheeti gassi gachitti Haa eegi jettaniif. naaf haaraya hayi. Boo soommanni kam ja'a? Aboo soomana maal haasoitaa miti kunoo nuti fiifuu qamaati jirraati uummanni sheekotaa soomana soomana jaan atiis duruu sin dhaqanii waan uummataa san. Ayyee tole yoo. Eegi jettaniifuu gaa numa qabaanaa maal goona? Maal gootatti silaafillee hayi kan akkami jimaa bareedaa kana bira afaan guggugaa deemta jimaa akkana fakkaatu kana fiifuu jimaan qaaleeti qama himee usi soomana maal haasoitaa miti ifumaa soomanan warri akka zoosani. Haa soommanii boo isaanummaan Ee boo akkanaa bara walii gallee ammaan tan. nuti irra jirraa bar osnee lulluuqanna. Bargaa jaartii tiyyi duraa saboonni ni keef Hayyee yaa bakar kiyya. Jaartiin soo gizee soommanaallee soommana soommana jettee na guyyaa na wajji ol deebitee nan taphachiiftu. Bargaati san bakka hara hundaan san caaltee bara. Ganaan si taphachiisaa mi abbaa mana kiyyaa yoomiin halkanii guyyaa si biraa gabbaan. Ganaan fataa si godhee si taphachiisa gaa shiita barraa inni indaganaa shiita barraa inni la. Ah aboo ee barni beeyta yaa aboo ati ashiita birraa wallaahi ganaallee bar amata dhibboo jijjiiraanna ah beeyte wallaahi. Uummanni waluma fada xiriiriiriin. Alla kun jerri waluma fada. Dhiiroonis akka ta'etan maal harkadda? Ni harkata usbuuti Awwaniin akka daaree. Ni harkata tana caaltu Ayyee. yaa kan duuti. Haa yoo numaan harkadda. Hai, saboo habi akkanatti sommanaan baatii ramadaanaatiin akka qabamu jiru kun kama akkami baatii jimaa keessa bu'ee isaan isaan ta'a quraanna keessa bu'ee bara baatii kabajamtu amata keessaa baatii takkitti nu dhuftu tana kamtu akkana dhaabbatee za'a tanaan akka qabamu jira. Haa akkami kun baalageen niin amansiisaa achi deeme hai achi deemeetiin gorsa warra baal amantiin arabarraa dhufte ijoo sanii dhiiru. Warra maawuddii wal qaqqabde lamaan joosanii ispoortii arabaa warra joosanii karaa nabiyyi keenyaa warra balleessu kanaaf itti dhaqeetiin gorsaa'u. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi. Hai boo maali yaa Oromoo maaliif salaamtaa itti naa guutuu diddan? Hai maali ramadaanaan akka afaan kaasuun kun isin yaaboo? Egaa baatii tan akkamitti akkana yaaboo nu jalaa qisaastan isin maali salaatanii hin soommantanii? Iboo Dhiisi boo nuti soommana maal goonaa miti akkamitti soommana soommana jettanii agabuu nu hojjetan jimaa akkana fakkaatu kana bira igaa'oo. Boo kana nuti galgaluma qabaanna kana caalu galgala qabaanna shorbaallee ni jira sambuusaallee wanni ati barbaadde ni jira guyyaa rabbii keetiif ati rabbii kee fayyaan si oofu kanaaf maaliif akkamitti soommanuu didde guyyaa tokkoof sa'aatii meeqa sa'a 12 qofaara akkami gajja'uu fi didde isaa. Aboo qamee egaa nabiyyii kamiitu nurratti ergamee miti nabiyyiin warra arabaa irratti ergame malee hoodhuu qameme ay atuuni kajeelte malee jimaa kana akkamitti akkana jettaa miti. Usbaalage kun akkamisa hay boo nabiyyiin laal ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam rabbii filatee isa ummata hundarra caalaa godhee isa ergamaa rabbii filata malee wayi namni filata wayi mootummoota ergamaan sallallahu alaihi wasallam nabiyyii rabbii filatee oromoo kana hundarratti ergame nabiyyiin jinnii fi isinii irratti illee hundarratti ergame ergamaa kana boodaan hin jiruu isin karaa sirriirra hin jirtan. Aboo nurraa usati waan akkam nutti haasoftaa miti waan akkanaa tana nurraa dhaabi hayyi nurraa bayati eega akkanaa dhufte ammaan tana maal nutti haasawsa kun. Saboosh maal jedhu kun ishee nurraa kaasi boo qamaatii teenya nu balleessa kun nu balleessa qamaatii sheekha maal taatee miti sheexaana fi fuyi. Sa kun hoolaan maal jedha baalageen hoolaan bulgeen baddaa kun maal haasawasa? Hay shayxaana naa jaa fi shayxaanii deddeema ka guyyaa sooma ramadaanaatiin jimaa naa nyaatu baalagee dura. Yaa boo wanni inni jedhu sirrii ta'uun ooltu wayyee sheekha ganaa ni soommanna. Us maal soommantaa miti soomana soomanaa kun jimaa bareedaa kana agabuu biraan oolchanii dhiise hin ta'u wanni akkasii akkamitti akkana jettati cablaa akka. Kayi jennaan boo kayi gaanurraati. Addabaan dandeenyuma boonsaa mana laal. Boonsaa. Boonsaa boonsaa. Hay. Maaltu na yaamu jira isa? Za nama wal lolu jiru sana dabaaf na deef nama wal lolu jira. Asi sheekatu jira ni deef deef. Namaa wal lolu jira. Dhufee dhufee dhufee. Laalaa sheekatu mangamana warri soomanne san. Hay hay hay. Duuba addaan hin qabu warra baal. Wayii an duraaniin isaanii himee miqaa soommanaa jeetiin jibbaadhe amma firraa hin karoora keenyaa galagaadhuman isaanii akkamiin ta'a? Hay. Qoy maali maaliif jara kanaan akkana wal dhabdan maaliif maaliif akkana si tuman? Sababu salaataa fi soomana warra wal dhabneet asii salaataa jeeni ani isaanumaa soomana keessa asii qamoo jiruun baqa salaataa jeeni waan biraatillee inuma hin qabnu waan irra wal lolle. Hin soomanne isaan? Hin soomanne haa guyyaa ramadaana haa namni ramadaana keessa jiru isaan qabaata qaban tataaniiti sirbatti barataniiti. Way way ajaa'iba ajaa'iba. Bakka dhiisi kun dhumanii jechuudha. Baalageen Saniifuu akkana warri maala. kanaa kun warra maqaa namaa balleessu deemu warri hin soomanne ta'ii fi amantii islaamaa qabatanii warra abbaa gadaa ha dhugaa sana osoo hin taane warra abbaa gadaa ifin jee maqaa balleessu jiru jira jechuudha. Egaa. Ganda kana keessa deemee warra abbaa gadaa ha dhugaa ha uummanni filate sana osoo hin taane ha ifumaa ifumaa ifilee an abbaa gadaati jee amantiin tun ta arabaati. Maaliif maaliif soomantanii salaannu ispoortii warra arabaati nabiyyiin nurra bu'e hin jiru jedhanii osoo nabiyyiin keenya alayhi salaatu wasalaam nabi Muhammad nabiyyii irraa xumuraa jee rabbiin kan nuuf ergee jiru osoo kun jiru isaan san dhiisanii akkanumatti soomana keessallee kan soomanne kan salaanne akkanumatti shaashaa jechuu jiranii saniif jara kan akkanaa kanaaf bakka agarretti dhaamsuudha qabna warra amantii teenya tuttuqu Dhabamsiisuu qabna. dhabamsiisuudha qabnaa jechuudha. Amantiin Islaamaa amantii nama kamiyyuu hin tuytu waan taateef nama garuu amantii ifii tuttuqu amantiin tun biyya alarraa dhuftee maali kajuu nuti arrallee borullee hin dhiifnu. Hin dhiifnu. Hin dhiifnu bakka. Dhabama goona baalagee ni gorfanna haalillee baqa ni qajeelchina dhabama goona.